Keessummaan keenya Tibbana biyya alaati nagaan uummata waliin qabsaa'uuf kan galan jaal gollicha dheengeetii ajajaa waraana Abaa Shanee zoonii Kibbaatti akka hordoftan gamanuma isin affeerra. Baga nagaan biyya abbaa keessanitti nagaan dhuftan. Baga nagaan nu heddan, baga nagaan jiraattan. Akkamii haalli ture maal fakkaata? Akkamittis gara kanatti murtoo kana fudhattanii dhuftan kan jedhurraa seensaa faa jalqabnume. Tole duraan dursee zoonii Kibbaa yeroo dheeraaf ture anini waggaa 28 dirree san ture. Haalli amma jiru rakkoo keessaa zoonicha keessatti rakkoon keessaa especially keessattuu addatti qaamota istaafaa kaleessa an hoogganu jidduutti addaddummaan ilaalchaa haala qabatama yeroo ammaa uummanni Itoophiyaa fi uummanni Oromoo keessa jiran irratti addaddummaan ilaalchaa ideological differences jedhamsana anaaf istaafota jiddu jira. Inni kunini akkaataa yaadumsaa fi akkaataa qorqalbii yookaan psychologically akkaataan itti silaa humni kan isaa socho'uuf jiraatu barbaaduu fi akkaataan immoo namoonni barbaadan haala amma biyyi keessa jiruun kan waliin qabanne yoo ta'u tokkoffaa woboon dhaab siyaasaati miti. Woboon hooggan siyaasaati miti. Woboon kaleessas akkuma abbreviation maqaa isaa irraa barrutti gobla waraanaa adda bilisummaa Oromoo ture. Adda bilisummaa Oromoo gobla siyaasaa ture. So ideological difference addaddummaan ilaalchaa anaa fi qondaalota sadarkaa staffa team of staff jedhan jidduu jira. Addaddummaan kun maali yoo jenne ergaa addichi biyyatti gale woboonis maaf galuun hafaa tokko. Iskan keessatti yeroo baay'ee haalli caasaa fi akkaataan taligaa hunduu kan bifaa sirnaawaa tartiibaa hin qabnee fi namoonni linkii mataa isaanii uummatanii waraanuma ana ajajaa tursan keessatti ittaana kiyyaa fi namoonni tokko tokko osoo kallattiin anaaf abboomamuu hin taane waraana lixaatiin communication laf jala godhachuun dhiibbaa karaa marrootiin geggeeffamuun naannoo sanatti rakkinnoota hedduun mudate. Akkasumas nageenyis dhabame yaaliin karaa nagayaa galuu jennee yaada turre haalli galuu sun karaa warroota harka lafa jala na jalatti gurmeessanii bificitaa waan hoogganni na jalatti gurmeesseen. Tarii gollichi waraan kan dhiibee fudhate gar biyyaatti hin galaa kan jedhuun calqabirraa ilaalchi akkasii shakkisiisan gar hoogganaatii waan narra tureef akkasumas kan keessatti wanti qabatamaan jiru namoonni systematically hidden ta'anii achi keessatti ijaaramanii kanneen aangoo fi gaafatamaan anaa gadi turan kan ammoo dugdi koo duubatti dhokatanii more support leadership'iitiin na caalaa caasa babal'ifatanii waraanas akka inni gonkumaa yaada galiisa hin yaanne karaa maallaqaas haa ta'uuti intirestii dhuunfaa namoonni tokko tokko qabanii waraan kan mataa hidhuun sammuu hidhuun akka inni nagaa hin yaalle taasisuun biraayid adda addaa kenna adda addaa godhuun harka laf jala gareen hojjettes jirti. Egaa haalum kan waliini anini ajaja waraana bilisummaa Oromoo zoonii Kibbaa ture. Kan turammoo deemsi deemamaa ture.
kan anaaf hin galu ture waggaa sadiin har'a anaaf hin galu ture. Is kana addaddummaan akkana kun gidduu keenya waan tureef walii dhiibuun anaa fi istaafota jidduu. Maali ati yoo ajaja taate istaafota san oriented tochitee qindeessitee qajeelchitee shappa gootee waa hundaanuu ajaju kennuu danda'a. Kan keessatti ammoo warra akka addaatti of ijaare warra dhiibbaa duubaan qaamni biraa impooz irratti godhu bitamu. Maantu uummata kiyyaaf fuudhaa maantu lammi kootiif fuudhaa biyya kootiif maantu fuudhaa osoo hin taane filannoo lammaffaa is dhoksatu san warri irratti deedikettee dhuf tolchan Oromoon yeroo mammaaku dura akka aadaa abbootii kenna duri waan tokkotti ture geedallootti ture waraabessaatti ture. Waraabessi albee qabaa. Albeen kun kan billaawa kan sibiila irraa midhaafame. Jeedalloon baallee qabdi. Baallee akka baallee guchiifaa baallee hedduu baal dhuugdai. Barduri san duuba bineensa yoo jeefatu bineensonni kunini jeedalloon waan qalattuun hin qabne albee waan hin qabneef. Jeedalloon kaani waraabessa irraa albee fudhachuu barbaadde. Yeroo albee waraabessa irraa fuudhuu barbaaddu abuyyu waraaboo jettee abuyyoon yaa waraabessi yaa jedha. Ani yoo albeen kiyyin kun tokkinna jala cape is kanaan qaladhaa. Albeen lammaffaa yoo cape kanaan qaladhaa. Albeen kan kee tokko yeroo inni caphati maaliin qaladhaa jettee waraaboo gaafatti. Waraabettiin daalleedha. Geedalloon abshaaltuudha. Dhugaa baantee maaloo yaa abuyyoo albee kana sii kenna mee baallee kan kee dhuugsannaa kennii jedheen. Akka yoo tokkinarra capu tokkoon qaladhu. Jeedalloon baallee dhuugsan guurtee fiddee abuyyoo waraaboo laatte. Abuyyoo waraaboon billaa oriijinii ta'e kan sirnaan sila waqala san fuudhee jeedalloo dabarse. Amma kan jechuun wanni kan jennee fi baalleen kunini inni cabu tokko yoo cabu tokkoon qaladhaa inni tokko yoo cabu tokkoon qaladhaa akka jedhamu sana mammaaksa Oromoo keessatti yoo karaa nagayaa kun hin deemsisuu baate oltaanatiiv meeshaa akka jiraatu karaa tokko woboon haa fuutii haa galu jedhanii karaa biraatiin ammoo karaa dhoksa ta'e karaa if ta'e karaa uummata Oromootii if ta'e karaa addunyaa if ta'een miidiyaa televizyinii dura ejjanii foddaa televizyinii keessa mul'atanii woboon haa galuutii jedhu. In another hand harka lammaffaan ammoo isa haa galu jedhan sun namni hunduu dhagayeera. Inni lammaffaan ammoo kunini caasaa sistemaatikali laf jaldeemudha. Ka ifatti hin ba'an. Hin galinii karaa maani karaa marroo. Marroon almost amma kana is just like a king akka commanderii tokkooti miti akka nama galfanni uummata Oromoo waaqaaf lafirraattis qofa harki jiru tokkotti warri garii even worship godhuu gaaniiru. Egaa haalli kunin kawaajir gullallee irra marrootti hidhate marroo irraa gambeetti hidhate gammachuu abbooyyeetti. Rakkinni waggaa sadan irra keessa ba'an. Internal friction, internal differences addaddummaa ilaalchaa zoonii kibbaa keessatti naaf istaafonni wal qabne huunee wal qabne kan keessatti ilaalchaa madaalawaa uummata Oromootiif qabaachuudhaan naatoo yookaan mararfannoo akkaataa uummata Oromoo tochatochuu jiran akkaataa uummata Oromoo jajjeessuu jiran irratti dubbichi waan naan galleef. Mooraa qabsoo uummata Oromoo keessatti wal qoqqoodiinsi kun maal irraa madda jettaniitu yaaddu? Keessattuu ABO'n jalqaba kaayyoo tokkoof dhaabbachaatii ture dhiibamee biyya alaatti erga ba'ee booda biyya alaatii gaafa galu iddoo shanitti qoodameeti kan inni dhufe. Kun maal irraa madda jettanii yaaddu? Inni kunini akka seenaa bilisummaa Oromoo keessatti ilaallutti
addi bilisummaa Oromoo gaaf bu'uureffamni isaa irraa kaasee bu'uureffamni isaatu keessatti bara 1978 yookaan naannoo 80 jala seenuttu karaa baatti walajjeesaa ture. Walajjeesaa. Naannoo bu'uuri isaa erga bu'uureffamee hin turin dirree ba'aatti mooraa woboo keessatti wal waraansi ta'ee bakka lamatti caphee IFLO'n haala san keessatti abaa irra bahe sababa walitti bu'insaati. Inni lammaffaan dirree kibbaatti bara 1995 humnum kennu waraana qacalee reefu ijaaramne zooniin kibbaa bara 1993 ijaarame bara 1995tti ibsootu keessa seenee zoonii kibbaa ibsoon seenee jedhame maqaa kanaan yaaliin sadarkaa jechaa namoota gariirratti yeroo aggaammatamu namoonni muraasi garnam 5-7 gara biyyaatti deebi'an dhaqatanii kun lama bara 2008 waldiddaa garee Jeneraal Kamaal Galchuutii fi garee obbo Daawud Ibsaa jidduu haalli wal danda'uu dhabuu haalli walii guldeemuu dadhabuu jidduutti dhalate inni kunini suprimaasii yookaan dhaabichi keessatti murna olaantummaa barbaadatutti jira. Dhaabichi keessatti qabsoo keessatti murna olaantummaa yookaan suprimaasii laga tokko ganda tokko barbaadu. Oromoon gaaf qabsaa'ee toora lagaatiin hin qabsoofne naannummaan hin qabsoofne gandummaan hin qabsoofne ilaalcha oromummaa kan sabboonummaa saba irratti akka barreetti san irratti hundoofne turre eegaa hoogganni dhaaba kana yeroo baay'ee jidduu wal diddaa kan dhalatuu fi anumattu beekaa anumattu bulchuu qabaa anumattu hooggana biifleedhaa anumattu rakkoo uummata Oromoo galmaan gahuu danda'a jedhanii akkasitti vaaliyuu addaa ofiif laachuun hoogganni kun yeroo adda addaa wal bubuusuun qabsoon kun haala kanaa yeroo adda addaa rakkoo hooggan irraa maddu miseensota digar jala osoo hin taane gubbaa sanirraa gamoon ijaaram caccaba deema. Fanjiin sadarkaa hoogganaatti dhoowwee achi dhufe dirree baa diigee lixi diigee kibbi diiga. Inni kunini hoogganni dhaabaa tolerante ta'uu dhabuurraa iftummaa dhabuurraa hoogganoota biroo dhiibuu namoota biroo warra furtuu ta'an warra gameessummaa sadarkaa isaanii warra qooduma akka isaan kennanii kaleessa isaan waliin kenne qabsoo irraa ciqileen alatti dhiibuu inni kunini wal diddaa hooggan jidduutti yeroo adda addaa kan fidu tokko hambiin shenni siyaasaati. Anumattu bulcha gaarii jechuudhaan kun kana. San qofaa miti bara 2002 ka Galaasa Dilboo hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo haalli wal diddaa akkasii dhalate dhaab keessatti garee qaacaa qaamni ce'umsaa jedhuu fi shanee gumii aabaa jedhi jidduutti akkasuma wal dadhabuun hoogganni jidduutti rakkinni bu'uun rakkoon kun furamuu dadhabuun dhaabichi deemee qabsoon Oromoodhaa bakka lamatti ammallee cabee cabu qofaa miti wal diddaan ta'ee waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa iddoo lamaatti bahee aduu guyyaa 3 lol gurguddaa lubbuun nama meeqatama irratti wareegame. Ilmaan Oromoo kaleessu waliin qabsaan wayyaane falmanne jedhan kaaba kibba bahaa dhiyaa bahan carraa qabsoo kanaatiif quuqama uummata Oromootiin walitti dhufanii gadaamisaa tokko ilmaan haadha tokko waliif ta'anii mataa walii boraasan gidduutti wareegamni hamaan fokkisaan salphaan gurra Oromootti hin tolle seenaa uummata Oromootti biyya kanaatti hin tolle
Oromoo jidduutti wal waraansi ta'e keessattuu qabsaa'ota sabkootiifan qabsaa. Roorroo fi gocha namooma dhabaa sirna TPLF ofirraa kaafnaa kaleessa jennisan dhiifne utumtii TPLF sun jiru wal lollee murni tokko injifatama ta'e murni tokko injifata ta'e inni injifatame fiigee mootummaa TPLF itti galee harka laatee warroota gaafas akkasii seenaa biyya kan seenan keessa kanneen sadarkaa gurguddaa biyya kanan fayyadaa jiran illee nama jiru dirrumsaadha ka waliin turre. Kanuma waliin isaan ammoo afanii shanee ta'anii hoggansa Daawudii jalatti hafanii egasillee dirree harkuma qabaachaa turanii gareen ammoo dhugaasaa bakakkoo fa'aa Dengoo Useen Kulaa kan dhengaddaa Naayiroobiitti korona fuudhee wareegam kan fa'aa isaan kun gariin isaanii gar namshanii Safanoo Tulluu fa'aa gar namshanii gar Saawud Afrikaatti baqatu dirqamanii jechuudha. Kan maas nu garsiisa. Qabsoo jibbaniitii miti kan isaan Saawud Afrikaatti baqataniif. Wayyaaneetti galuu didani. Yeroo wayyaaneetti galanii ceerraa kaleessa kan jenne har'a walaanee obboleeyyan kennan walaanee wal findee yoo wayyaaneetti deebine irra maal kuniin Oromoon maal nuun jekka jedhu sadarkaa dhiibanii keessa wal baasan kaan Saawud Afrikaa taa'e. Egaa rakkoon kuniin waan dhaloota kiyyirraatii miti. Abbootii keenya warri qabsoo kan dur jalqaban warra anaaf abbootiiti. Isaan lubbuun jiraniif kanneen hin jirre hedduun. Qabsoo kana jalqabirraa ka'ee naqarsiisee jechuudha. Naqarsi. Hooggansi kuniin seenaa badaa kaleessaa sanirraa silaa barachuu hooggana baratu ture. Sanirraa baratuutu dadhabame. Maafi ivennan dhugasitti dabballeelle tureera. Nama sagantaa siyaasaa addichaa barsiisaa ture. Nama waa'ee heerbii dhaab kana barsiisaas ture. Waa'ee seenaa aabaa warra barsiisaa ture. Dabballeewwan gammeeyyii jalqabaa fi zoonii kibbaatti dhaabii kun leenjis keessatti biyya Eritiriyaatti kan leenjii keessa jira. Ani even dhugaa dubbachuuf amma biyya kanaatti dhufe osoo hin ta'in seenaa aabaa wobo dure jettiin barsiisuu didaa ture. Didaa ture. Waan gaarii wannaan ilmaan Oromoo barsiisaa jirri hin jiru nu fakti. Dadhabbina Oromoon qabu yoo ibsuuta malee dadhabbinni qabsoon kun qabu yoo ibsuuta malee gaafa akkana abaluun abal jeesee bayi. Gaafa akkana abaluun abal jeesee bayi. Gaafa akkana abaluun abal jeesee bayi. Gaafa akkana dirra akkana takka wal balleessinee abaluun namni agana wareegame kaan mooraa dhibii galee kaan achi inni kun amma seenaa silaa namni waa beeku uffatu. Yoo silaas isa sanirraa baratanii jedhanii gaarii ture. Egaa rakkoon qabsoo bilisummaa Oromoo keessattuu adda bilisummaa Oromoon hoogganama ture. Rakkoo hoogganaati. Keessattuu kana faana wal qabatee isinis waggoottan sadan darban hoogganuurraa akka buutanitti kan dhaga'amaatii jiru. Boodammoo gara ajajaatti akka deebitanis gaaffiin gaafatamtan akka jirutti ni ka'a. Garuu gandummaa wal qooduu shiraan xaxamuu abaa'oo shanii keessa jirurraa kan ka'e hooggansatti deebi'uu akka diddanitti kaastanii jirtan. Kanaaf mee maaltu sababa jettu? Ilaa wanni tokko akka hubanna kootiitti it's not strange wanni haaraa miti. Dhaab kan keessatti haaraa miti dhugaas dubbachuudhaaf. Waan baratamedha. Waan barmaatilee ta'e, waan guddifacha ta'e, waan aadeffatamedha. Namni tokko yeroo dhaabbii mataa ofii fudhatee dhaabbii badaa, dhaabbii hamaa, dhaabbii diinummaa, dhaabbii biyyaaf hin taane morme ba'u inni duruyyuu kufeeraa. Duru buusne raangoo irraayi. Fakkeenya gaafa Galaasa Bilboo galaasaan hojii dadhabee qaraayyuu irraa bu'ee jedhan. Gaafa dheengaddaa Jaalaraarsoo Biqilaatii fi Daawudaasitti gargar ba'an dhaabbii siyaasaa irraa gargar ba'an. Gaafa sammuu maal jedhu? Araarsoo buufnee yeroo atiin rakkoo jirgartee rakkoo kana furmaatii itti barbaadde furmaanni hin dhabamu jennaan rakkoon kun rakkoo badaadha.
borseenaadhaan na gaafachiisa heeraan na gaafachiisa biyyi na gaafata sabni na gaafata jettee yeroo ati baatu hoo inni qara dadhabaadha. They don't even consider the sacrifices that you have made so far. Kun amma buqa wal buusu wal darbu yoo galeellee gatiin qabu jechuudhaafi kun qaama propagaandaa isaan baraniiti. Waan haaraa miti. Ani osoo frictionii jiru osoo wal diddaaf wal gaarrifannaa jiru odoo caasaan daba suni hidda baasa zoonii kibbakee jiru gaafatam kalee qabuun sodaa tokko malee yoo fedhe iyyuu haaduu jedhee adda durummaan zoonii kibbakee ta'e waggaa sadan har'aan falmaa bahe. Kan biyyi beeku kan uummanni beeku. Wal diddaa keessaa kan mudatan keessatti ammoo jaarsi biyyaa kaab keeniyaa naannoo Mojalee naannoo Obbu naannoo Uraanii jaarsi biyya maanguddoonni biyya dhufe rakkoo zoonii san keessatti deemu jiru akka rakkoo badii akka rakkoo sirnaa hin ta'in akka waraanni kun karaa hama deemu jiru akka inni kun ammoo Oromoon baafne rakkinni akka jiruu fi gareen shiraanar keessatti ijaarame gara Oromoo gardhabamaa geessu akka jiru uummata biyya irraa Koriyaa guyyaa 4 waliin teenne uummanni kanaa ragaa jaaroliin biyya kanaa ragaa dhugaan hunduu kiyyi ta'e dhageesse. Nu goolicha malee nama biraa hin beeknu. Kanaaf goolicha Oromoof yaadu Oromoof dhimmi hin jiru. Isinii nama kan taatanii jala wal ijaartanii ittiin jettan kun mul'ata Oromummaatu hin qabdanii kan jedhu jaarsi biyya arga'ee dhugaan koo taate. Inni kun waan biyyi beeku. Waan jaastanii nama Finfinnee yookaan Addis Ababa ga'eef dubbadhu miti. Addis Ababa ga'eef hin dubbadhu Finfinnee ga'eef hin dubbanne. Inni kun rakkoo internal problem itti jira. Ijaarsi Oromummaa hin calaqqisiif ijaarsi gandummaan ijaaran ijaarsi borillee ilmaan Oromoo wal ajjeesisiisuu danda'u achi keessatti jira. Inni kun ammoo biyyi kanaaf yaadanii osoo hin taane warra contingent plan barbaadu. Contingent planning kun karaa tokkoon qabsoo nagaa godhaa recognition mootummaa Itoophiyaatii fi boordii filannoo biyyoolessaa irraa argatanii kaarki lamaffaan ammoo waraanas itti fufsiisanii Itoophiyaa waraanu kunini oldest function karaa hin deemsisu yoo uf balleessu ta malee yoo wal balleessu ta malee waan baasuu miti dhaabbi jedhu utuma qabu tariitii waraan kan akkamitti gara nagaatti dhiibna jijjiirraa kan jedhu dhaabbi sanaan ture. Haala sana ammoo hoogganni gulallee jiru. Goolichi waraan kan karaa nagaa fuudhee biyyatti hin galle yaadu jedhu shakkiin irra waan qabuuf warri biraa na duubatti ijaaranii istaafota the killing squads gartuu ajjeechaa gartuu ukkaamsu zoonii kibbaa san keessatti waggaa 3 irraa yaaliin ajjeechaa 5 irratti raawwatame. Galanni waaqaa ga'u galanni uummata naannoo ga'u galanni miseensota WBO hedduu lubbu koo bararuuf fedhii qabanii ga'u haalli sun ture. Egaa kanumsiin jedha. Hayyee erga nagaan gara biyyaatti deebitanii karaa miidiyaa hawaasaatiin diiyaasporaas dabalatee lammiileen muraasni humni nagaa filachuu keessan hin jaalan duruma aangoorran turre kanaaf deebi'ee aangoo waan dhabame waan dhorkatamee fi waan jedhu kaasaa jiran kanarratti deebiin keessan maali? Deebiin kiyyaa kanirratti hamaan namaa waan dansa namaa hin haasawu waan eenyu beeku namni hamtu ke yaadu waan kan ke gaarii waan maqaaf sitti tolu waan gur uummataatti tolu dhaga'uun barbaadan. Isaan amma kan jedhan kunini aangoo dhabeef gara biyyaatti galee jechuun isaanii gartuun akkasii kun diaspora ciisanii yaada akkasii yoo karaa social media dabarsan ta'e gartuu warri juntaa deeggaruuti. Gartuu warri juntaa deeggaruuti. Kallattiin juntaa Tigraay sana otoo deeggaruun ta'an waggaree WBOdhaa kaam juntaa waliin qindoofnaa jedhan san warri deeggaranidha.
Gollichi dhaabbii fi ejjennoo kanis fudhachiise. Rakkoo akkas guddaa san keessattuu dhiibbatee jijjiiruuf yaalee jijjiirus haa danda'u haa dadhabu inni murtii kanarra na murteeffachiise yeroo Marroo Dirribaatii fi Gammachuu Abbooyyee akkasumas jireenyaan kan biyya alaa jiru daaspora jiru kora sabaa godhannee jedhanii magaalaa Gimbiitti kora sabaa godhannee wooboo jiddi galeessi jiru sirmaachifnee wooboo lixaa guutuma guututti magaalaa Gimbiitti korteessisee wooboo kibbaa paaltokkiin hirmaachifnee koreelee hunda hirmaachifnee jedhanii gara fuulduraa qabsoo kana juntaadhaan waliin qindoofnaa jedhanii yeroo isaan miidiyaa irraa san dabarsan in my absence kaanillee qubi hin qabne ani meeshaa miti ani namaadha qabsaa'aa ture qabsaawwan waan keessi isaa quuqam isaa fi quuqam lammii isaa nam ifatti ofirraa buqqisee dubbatu nama sodaa namaatiif jedhee mataa gadi qabatee yaaduu fi of keessatti maseensee sangoomsuu miti dhaabbiin juntaa waliin dhaabbannaa jedhu dhaabbii waaqayyoon itti nam gaafatu ta'uu hubatuun dhaabbii seenaan bor itti nam gaafata ta'uu hubatuun biyyuu fi ufumaanii alagaa tumsanii barbadeessuun waaqayyo biraatti kan araara hin qabne ta'uu hubachuun ejjannoo kan waan fudhadheef dabaaf shirisaan ittiin socho'aa turan hedduu saaxiluu waan danda'uuf protectuuf godhuudhaaf difeensi ofii kennuudhaaf ittis godhachuudhaaf goollichi waggaa hammanaatu hojii harkaan qabu jedhan kunam self defense isaaniiti kana malee goollichi isiin dubbichi akkin taane ta'ennaan keessa bayi malee isaanam ka jechuu barbaadan yoo galeellee gatiin qabu jechuuf beektaa qalbii na dha'uuf na rukutuuf kan isaan barbaadan so inni kun kana warrum justification warraa kennuu fedhu warrum kaleeyyuu maallaqaan isaan macheessee akka isaan daandii badii qabatan isaan taasisu waan ta'aniif kanaaf warraa justification kennanii beekumti kennanii na ammoo yaad kiyyaa sangoomsuu fi gati dhowwuudhaa fi propaganda imeji koo cabsuuf imeji koo balleessuudhaaf worldwide wagin tochan malee dubbiin isaan jedhan goollichi akkasii miti qara'oo akkana dhukkubsataadha oo akkana maqeen inni kun waan arraba'ee miti waan dirreetti ololama ture. Hayyee keessattuu ABO'n erga hooggansi jijjiiramaa gara aangootti dhufe karaa nagaan nan qabsaa jedhee jalqaba walii galee kan inni gara biyyaatti deebi'uuf carroome jechuudha. Haa ta'uti ABO'n guutumaan guutuutti karaa nagaan qabsaa'uuf gara biyyaatti hin galle wadhakkaan gullallee jira wadhakkaan dirree qabsoo yookiin gaara keessatti hafee jira. Kanaaf maaltu sababa jettan? Ana malee kormii bareedaan baroochuu midhaafatuuf Oromoo bulchuu danda'u ana yoon ta'in hin jiru jechuudha. Self ambition bololummaa aangootu. Inni arrangoo harka qabus Oromoodha. Atis hojja dhuftes Oromuma maal wanni adda kaatu fiddu. Inni kunini ana malee bulchaan gaariin hin jiru jechuudha. Yaada sana fakkaata. This is political ambition of leadership. Yaa kana Hayyeeme kanaan alatti keessattuu kora sabaa yeroo gaggeessitan maaliif akka keessaa haftan murtoo kanarra gaafa ga'an akkamiin goollichi keessaa hafi jettanii qaamni gaafattan qaamni waan kana mariisistan wayii jiraata keessattuu murni muraasni bosonatti akka hafu ta'ee murni siyaasaa immoo kallattumaan gara nagaan dhufee biyya kana keessatti dabalamuudhaaf ijjannoodhaan as ba'ee karaa miidiyaatiinis hawaasa fuuldurattis abbootii gadaa fuuldurattis kana jechaa turanii jiru. Yaadanni lamaan adda addaa kun maalirraa maddaa? Akkamittis fudhattanii yeroo isaan bosonatti hafuudhaaf dirqamtan? Yeroo dhaabni gara biyyaatti galu jaaroliin biyyaallee godina Boorana kanirraa jaaroliin yeroo tokko jaarolii afur yeroo tokko jaarolii shan yeroo tokko jaarsolii biyyaa
keessattuu godina Booranaa keessatti jaarsolii raabaa, jaarsolii gadaa kanneen prominent ta'an ijoollota sana ta'an namni 68 yoo dagachuu baadhe naannoo san dhufe akka gallus nu gaafate. Imagine ammoo wanni jira guddaan jaaroliini beenaa dhaqaa galchaa jedha hoogganni bilisummaa Oromoo. Jaaroliin suni waajjira gullalleetti dhuftee Jaal Daawud waraan kan galchii jettee gaafatte. Jaarsi ammoo nama politikali baay'ee tapha beeku deemaa jedheeni huun ogar goolicha dhaqaa jedhee jaarsolii erge. Maal garsiisuudhaaf ofii nam naga jaalatu fakkeesse goolichi naga jibbu fakkeessu. Ammoo contingent plan san namni godheen isuma beeki. Nama umrii dheeraa qabsoo ture na caala. Gaafa dhaladhuyyuu waggaa 20 ol nam qabsaa'e. Namti qaamiti. Si galee? So jaarsoliin gara keenya dhufanii. Jaarsoliin kan galaa jedhani. Yoo amma yeroo san galaa jedhu kan dhugaatti sitti muudhaaf warri akka hin galle qara amansiifame jala jalaan technically waan ifatu barratti mul'an dhukaati bishaan keessaa ka plantame ka waggal tokko duritti qophaawame akka goolichi waraana kan qabatee ittiin hin galleef dhuga dubbachuuf yeroo Asmaraatti hoogganni biyya kana dhaqaniitiin abaa walii walaasaan yeroo Daawud achitti waa'ee ceasefire lolli kana achi jiraatee biyyattuu hin galle kibbirraa lolli naannoo waggaa tokkoof walakkaa dhaabbate waraanni zoonii kibbaa guutuun ajaji kiyyaan biyya deebi'ee jaarsolii biyyaatiif uummata Oromoo maatii isaa waggaa 10-25 waliin argin waliin makame uummata waliin jiraataa baay'ee. Dhukaasni tokko mootummaa Itoophiyaatiif bobo jidduun jiru kibbatti. Kun dhugaadha dirree jiru. Si galee? Marroon ammoo for the first time since I saw no Marroo. Marroon nama barkum lamaaf torba kootichi Sololo Makutaanoo keessatti dabbalummaa barateedha. Yoo dogoggoruu baadhee 4 kiiloo ta'u 5 kiiloo dhabee jeequmsa barattoonni kaasanii suspended ta'e mana iskuularraa ugurame baay'ee jechuudha. Waggaa tokko siyaasa baratee mooraa siyaasaa tokkollee yeroodhaaf abbaa itti ta'e ka biyya waraan dabballee gar biyyaatti seensisu karaa lixaa kan kibbirraa xiqqoo hojjate turtii waggaa tokkoo fi walakkaa booddee gar biyya Ugaandaatti hajaja Jaal Daawudiitiin gar biyya Ugaandaatti bobbaafame. Maaliif laf jalaatti guddisa turan gara military leadership akka inni deemu calqabumirraa guddisa turan jechuudha. Gara Ugaandaa dhaqee achittis barate. Anutu eegisuun Eertiraallee yeroo lama yadeeme al takka yadeeme waggaa lamallee ture utuwaniin Marroo tijiraa eegi jaalaggasa wagii wareegame humni effective ta'ettiin karaa lixa socho'eeyyuun turre. Eegi wareegama jaalaggasa wagii. Galee Marroon Eritiriyaa irraa fuudhamee karaa Suudaan jaal dhugaasa bakka koo waliin barkumna lamaaf 16 meeqa akka Awurooppaa 2018 2008 akka keenyatti akka keessanitti akka keenyatti 2000 akka lakkoofsinu lakkoofnutti 2016 Eritiriyaa jedhuun galee Eritiriyaa irraa jaal dhugaasa bakka kooti achuma Daawudiin ajajame dhugaasaan fuudhee Sudaan waliin turan South Sudan. Yeroo sana biyyi South Sudan kulleen internal conflict mataa isaanii qabani Salva Kiir fi Riek Machar jidduutti. So achi galanii as a team of diplomatic delegates mootummaa biyyisuuni dubbisuudhaaf karaa lixa kanaan silaa wayaalu wayii. So
I don't know how isaan success ta'an beeku booddee utuu min dhagaan gaafuma maraar jedhan kan wachisiisa agreement goon kan waraan keen dhaabsifne marrooni karaa Suudanirraan gara lixaatti seene. Yeroo kibbi nagaa lixii yaa gubate. Waan bankiin gubatu, waan namni jeessa, waan masaraa mootummaatii qawwee saama, waan bulchitoon fixan. Iskan keessatti waan tokkotti ture. Kabajaa fi jaalal duranii biraatti qabu. Waggaa lama ka zooniin kibbaa lol dhaabsuun biraatti hoggan olaanaa biraatti vaaluu koo gada buusu. Si galee? Fedhii uummata kooti waan kabajeef akka seelii aabaa OPDO tokkotti kanaaf raga ka ta'u si taphachiisuuf deema. Marroon ammoo barbadaa'insa lixatti ta'e kanaaf keessatti akka gucaatti nama ta'e as bahe. Inni sun maalis taasise? Nam addaas taasise aabaa biraatti. Goota adda ta'e otoo warri waggaa 28 waggaa 30 lolan jiru inni har'aa kan marroon lolee dhugaa dubbachuuf amata 3 jira. Amata 3. Inni kun hunduu relationii hoogganaaf isi jidduu close ties walitti isaan jidduu dhaloonni illee iddoo tokko kan dhaloota iddoo tokko kana waan guddaa dubbanni qabnu kun barbaachisu Oromoon nagaa walii irratti haasa'u inni kun kana kan keessatti nama wiirtuu jidde galeessa ta'e hayyuu duree fi wobo jidduutti akka komaandiitti nam very loyalty to chairman kammoo Ayuudii fi wobo jidduutti rool guddaa taphatu kan ofii daasura jiru kan mootummaa Itoophiyaa biratti dhuunfatamuu hin dandeenye gaafatamuu hin dandeenye akkaataa caasaa mataa isaanii tolfatanii Dooktor Jireenyaa nam jedhamu kanaadha kan roolli guddaa taphatu kamma reediyoo ayirraat biyyoolessaa jedheetti waa'ee tamsaas waraana kana gootummaa waraanaa akka inni lola akka inni waan ta'u dabarsu kun nam daasuraa jiru karaa nam kanaatiin marroo jidduun cheeniin sun achi mari'achiin kibbattee jira. So inni kun kana kanumaan jedhaa goollichi hoo kaleeyyuu qabsoo hin turre hoo waliin hin turre maanii hin turre inni kun gaafii yaadi ijoolleen dubbattu. Akan qabsoo ture uummanni bal'aan beeka waan uummanni beeku waan biyyi lafa beeku waan nam gurraachi dhiisi faranjoonni nu beeku faranjoonni almeeqa jijjiiram kana dura bar 2005 2006 2007 kennata Awurooppaatti 2008 2009 zoonii san dhufanii haasaa godhanii interview waan adda addaa waliin gooneef madee bucuuf jiru kan addunyaan beeka goolichi hooggantaa ture. Yes kanarraa waan biyyi Itoophiyaa biyyi kiyyaa karaa nagaa filadhaa kana booda wal waraanuun hin ta'u biyyi kiyyu waliin ta'ee diini biyyi kanaa waan danda'u raayyaa biyyi kanaa hawaas bal'aa biyyi kanaa waliin jiraanne wal faan waraan gareelee biyyi kan waraanan kan ofirra baafne yeroo yaad jedhe qaba kanatti ammoo goollichi akkas ta'e jechuun hankunnaaf waan na sodaachisus hin qabu biyyu fiitti galuun gantummaa miti biyyu fi waraanuutu gantummaa yoo kaleessa yakkes har'a saba koo biyyi koo namni dhaasaa yoo jedhu kun gootummaadhaan murannoon kun murannoo gootan jedha akkasitti uf beekan ololli isaanii wama nan hongeessu. Ayyee Oromoo ajjeesaa qabeenya isaa saamaa qeef qabeenya isaa irraa buqqisaa Oromoo bilisan baasaa Oromoo fan qabsaa jechuun ni danda'ama. Gonkumaa nan danda'ama. Gonkumaa. Isa ta'aa jiru kana. Namni nama ajjeesu akkamiin nan bilisoomsa. Bilisummaa jechuun hiikmata ofii qaba. Bilisummaa jechuun bifuummanni barbaadeen akkaataa barbaadeen dhiibba tokkoon alatti roorroo tokkoon alatti
saamiinsa tokkoon alatti biyya abbaa ofii irratti biyya haadha ofii irratti bilistaan jiraachuudha jechuudha. Bakka doorsisi jirutti, bakki hidhaan jirutti, bakki jeesuun jirutti, bakka manaan gubuun jirutti akkamitti uummata bilisoomsina. Hiika bilisummaa wallaaluu ta'a. Bilisummaa jechuun biyya ofii irratti bifa fedhaniin murtoo hawaasaatiin akkaataa uummanni barbaadeen bifa fedheen biyya ofii irratti dhiibba humna ala tokkoon alatti bilistaanii jiraachuudha jechuudha. Yeroo sabkee jeeftu akkamitti bilisummaa barbaadu jettu. Yeroo jaarsuun waggaa 80 ajjeeftu akkamitti bilisummaa barbaadu jetta. Yeroo nadheen ijoollee ajjeeftu akkamitti bilisummaa barbaadu jetta. Hin ta'u jechuudha. Kun yakka malee bilisummaa barbaaduu miti. Hayyee waggoota sadan darban keessatti keessattuu ABO Shaneen shira inni hojjetuun isinillee mataa keessaniin hidhamaa dhaabbii akka taatan yookiin akka garaa keessanii bakka barbaadan akka socho'aa hin turre kaastaniiti jiru. Kana maaltu godhe? Maaliif godhan? Wanni godhanii fi yaada adda addummaa isaan istaaf sanaan adda kan qabu jira. Ilaalcha Oromummaaf kan qabu Oromoof kan qabu ilaalchi kun sadarkaa dhaabattu ilaalchi na keessatti beekamu. Dhaabbii kun hoggana bara dheeraa waliin jiraanne bara dheeraa wal guddisaa ture. Is kanaafi goollichi waraan kana qabatee galaan jedhanii calqabumayyuu sababa ceasefire waggaa tokko walakka kibbatti lolli nuuf mootummaa kan jiddu waan hin ta'iniif inni sun taargetii warra raadikalistoota dhaabkee jiranii jala buuse jechuudha. Achirra jalqabee aggaammiin isaanii na gubbaa waan jiruuf haaluu dhiibbaa akkasiisan keessatti dhiibbadhee tariitu yoo danda'ama waraan kana gara nagaatti jijjiira yaad jedhuun. An akkas jedhaa yaadu amma isaan already suspect na godhaniiru. Namni kun nu fakkaatee taa'u jira. Namni kun nu fakkaatee taa'utti jira. Yaadu jedhu. Akkasitti namni na jalaa jaara. Hogganummaan na jalaa jaara. Inni bullallee jiru bari. Inni illee bullallee jiru. You see? So, Oromoon waan jedhu utubaan hagi dhiiban qabaa hagi dhiisan qabaa. Utubaan mana keenya ka duri sana ka hagi dhiiban qabaa hagi dhiisan qaba jedha. Wanni kunini dhugaa dubbachuudhaan qabsoo cimaa keessa ture. Qabsoo cimaa. Ammallee garuma even biyya kanaattu imejji koo balleessuudhaaf wanti hedduun taphatama ture beekan nan beeka. Achiin na jibbu achiin ammoo waggaa dheeraa waan an qabsaa'eef uummata naannoo sana biraatti jaalalaaf mararfannoo guddaa kan uummati qabuu fi akkasumas anis uummataa qabu uummataa naasuu qaba. Waa biraatu dhiisi bari diinayyuu jedhanii namni yoo qabanii inni achi dhufu utuu akka diina beeku nama hedduu barara ba'a. Nama jeesuun furmaataa miti. Lammuuf jeesuun furmaataa miti. Kuni siyaasa ammayyaatii miti. Siyaasa jaarrota gara jaarraa 18 fa'aa malee modern world keessatti addunyaa ammayyaa kan keessatti wal ajjeesuun waan gatii fidin qabu. Diin ofitti guddisuu yoo ta'u malee firee dummeessuu waan taaneef nama ilaalcha akkasii qabu waan ta'eef warri ammoo waan hunda destroy tochine waan hunda yuufuma dhuunfanne harkeenna galfanne diree nama akkasuuf biraatti wafen inni kun kanuma. Erga jijjiiramni dhufee asii gara biyyaatti deebi'eeti jira. Dabalataanis immoo wanti shakkiidhaan jarri kun wayyaanii waliin hojjetu karaa harka lafa jalaatiin jedhamu sun amma dhiyoo kanaatti ifa osoo hin ta'in ture dhiyoo kana ifa ta'eeti jira. Wayyaaneen ABO biyyaa baasteetti godaansisteetti lammiilee Oromoo qaroo sabaa hayyoota hedduu galaafachaa turteetti. Nam kolaaftee jirtu. Abbootii qabeenyaa waan baay'ee gocha badaa fi sukkaneessaa raawwatteetti. Duudhaa Oromootiin warra harkaa waliin ABO Shaneen akkamitti firoome waliin hanqabsa akkamitti hariiroo akkasii kana uummachuu danda'an. Dheengaddaa gaafa korsabaa naannoo magaalaa Gimbiitti godhannee jedhanii labsani.
Ani achum jira naannoo Sololoo sana achi ture. Anu maleedha naasi mariisifne amma waan ajaa'ibu magaalaan Gimbii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa jala jira, mootummaa Itoophiyaa jala jira. Bakka ammayyuu sirni mootummaa keessatti hojjechuu jiru, hoomaan waraanaa mootummaa keessa jiru, bulchiinsi mootummaaf caasaan mootummaa akkuma Finfinnee kan jiru. Marroo Suudaan taa'ee magaala kun kanatti Gimbiitti korsa bagoon jedhu kunini worldwide propagandaadha. Osuma beekanu mooralii ofitti tolchuudhaan namni tokko kibba taa'ee bilbilaan, namni tokko Ameerikaa taa'ee bilbilaan egaa namni tokkochi waan hedduu fuula hedduu barreessuu hin danda'a. Fuula sadii barreessanii fuula sadii barreessan san keessatti karaa deemaan hunduu kana achi chappa ABO fayyadamuu hin danda'u. Wardaa suuraa kan arrabsanii karaa deema hundedhanii kan arrabsanii nuu waggaa 28 isaan dur qabsoo keessa turelle karaa deema jedhanii arrabsanii walitti qabanii kan keessatti ammoo namootan garii kanneen waggaa dheeran waliin qabsoofne kanneen at least yaada moderate qaban hedduu diinaa jedhanii zoonii kibbaa san keessa ajintii mootummaa Itoophiyaa jedhanii shakkuudhaan namoota hedduu yeroo yaalii ajjechaa fi hidhuu fi tattaaffatama jala baqadha jedhee jala baasee kanneen gaarii keenya keessatti dahatanii jiru. Egaa kun hunduu waan ture. Inni kun ammoo deebi'ee namoota akkasii sana na biraa akkasitti sodaachisanii baqachuun ani didee gadafee halkan jijjiiraa jedhee itti nafe. Kana keessatti falma ani namoota isaan ajintii Itoophiyaa jedhaniitti hejjechaa fi yaalu edhan sana bararee sijjeessanii borsaajjeessuuf borsuukkaamsuuf dafiiti bayi jedheetti jala baasisan kan hundaafuu revenge na godhanii haa ta'uuti revenge sanas waan na godhanii yaalii sana hijjeessuuf godhanii waan itti milkaanis hin qabanii anis carraammaa biyyatti deebi'ee kalleenii tumsuma uummataatii fi deeggarsuma uummata naannoo keessatti qabsaa ture qabaachuu irraa kan ka'e uummatummaan shiri isaanii jalaa akkan ba'uus na taasisee gara Isiyoolootti deemee yeroo Isiyooloo ga'ee qaamonni koree raabaa gadaa abbootii biyyaa jaarolii biyyaa gama godin keenya Boorana sana dhaquu qunnamanii dhaabbii odeeffannoo dirree jirus quba qabna haalamaa keessa gatiin kan jirtus quba qabna inni kunini si argachuun baay'eessa gara biyyaatti waliin deebinaa nutti kootti nutis gara Finfinnee irraa gara Naayiroobiitti deemaa jirra jedhanii yaamichi jaarsi biyyaatiin tol jedhee waadhee gara Naayiroobiitti deemee achirraa embaasii mootummaa Itoophiyaadhaa achi waliin dhageenye warra embaasiitis akkasuma walaasofne gara biyyaatti deebi'uu murteeffadhe achitti haasaa bal'aa walii goone yaadrimee haasaa hedduu wal agarsiifne anis biyyum koottan deebi'aa waan danda'uun muuxannoo qabuun beekumsa xiqqaa qabuun biyyum kiyyaan uummata biyya kiyyaa waliin ta'uudhaan biyyi kana gara nagaatti waan danda'u gumaacha jedhe akkasitti gara biyyaatti dhufe kana egaa waan biraa hariiroo dhumti TPLF fi ABO'dha bifa kanaan waliin hojjenna jedhanii ifatti ba'uun warra harka wajjin dhaabbachuun seenaadhuma duudhaadhuma uummata Oromoo keessatti wanta akka kana ni jira. Kun maalirraa madde akkamittiin warra isaaniin dhiibamanii kaleessa biyyaattiin ba'an wajjin deebi'anii sadarkaa kanatti firoomuu danda'an. Kanaan gorra jiru Oromoo kan isaan ittiin firoomuudhaaf jedhan warra diina kaleessa isaaniin miidhee uummata Oromoo galaafachaa ture. Akkamitti kuni uumame? Kan keessatti akka ilaalutti inni kun tokko yaada dhabuudha. Budi qaroomaa miti kun xiinxalmata kiyyaati. Biyya kan kee biyya ambaatiin waliin taate alaga biyya waraanuu waliin taate biyya kaleessa nan bilisoomsi jette yommuu waraantu tokko fedhi uummatu fi maquu ta'a. Fedhi uummatu fi wallaaluu ta'a. San qofaa mitiyyuu tarii dantaa bubuutu faa ta'uu mala. Inni kun maal? For example warri wayyaanee kun inni waggaa dheeraa biyya kan bulchan waggaa 27 yoo sirriitti se'a waggaa 27 biyya kan bulchan. Waggaa 27 biyya kan bulchan ka biyyi lafa beeku kan Oromoon beeknu
Bikan sama turan. Biyyi sama ture. Asir taanii operation center godhatanii Finfinnee taanii qabeenyi ammoo Tigraayitti galaa ture. Qabeenyas qaban. Qabeenyi waan qabaniif tarii meeshaa fa karaa biyya warra kanaatiin karaa juntaa kanaanii hidhannoo gabbifachuu dandeenya yaada jedhirra madduu mala. Kun sinaariyoo mata kooti yaada jedhirra madduu mala. Maan jennaa korsan keessa hin jiru. Mariisan keessa hin jiru. Marii sana miidiyaa irratti dhagaye. Barruu irratti arge. Kuno korsa ba godhanne arra acha jaja woboo waliigalaa kuno marroo goone ittaana isaa gammachuu abbooyyee goone jedhanii yaadammoo tooftaa fi yookaan tarsiimoo qabsoo gar fuulduraa waliin godhannaa waliin qindeeffannaa warri juntaa waan biyya kan waraanuuf nutis waan biyya kan waraanuuf warri juntaa waliin qabsoo qindeeffannaa jechuun mali ittiin meedii dinagdee yookaan meeshaa argatan ta'uu kan akkasumatti murteessaa akkasumatti yaada ammoo waan ani isaaniin jedhu sun ta'in isaanii miidiyaa irratti ufiin jedhan ani jenneeni bare isaan ufiin jedhe odaa tarbii jedhama odaan tarbii sun I believe jireenyaadha namni kun galee nama dirreellee waliin turre by profession is a medical doctor dirreellee 2007 akkas waliin turre gumisa baalle ta'e eeltira kalleetti dabballummaallee turnu barsiise galee nama ammal jiru haati man isaa duraan sabaa hojjatti sagalee bilisummaa Oromoo Voice of Oromo Liberation Eritreaatti galee so inni kun kana anaaf ammoo malli kun mala qabsoo kanaas baasuu miti mal Oromos fayyaduu miti inni kun mala badaadha mala nufuudha mala wallaaluudha biyyuu fi fedhi biyyuu fi wallaaluudha fedhi sabuu fi wallaalu fedhi uummatu fi wallaalu diini waliin Oromoon diinaa ag diinaa tumsu waliif tumsuu dadhabuun wal karoorsuu dadhabuun waliin jiraachuu dadhabuun waliin bubba'ee galuu dadhabuun Oromoon akkamittarraa Oromoo waliin galuu dadhabee Oromoon akkamittarra Tigraay waggaa 28 harka nama muree iji nama jaamsee nama hedduu kolaasee namni hedduun hangammaayyuu as buuteen dhabamee kan awwaalchi hin argamin hedduun jiru. Akkamittarraa adda bilisummaa Oromoo waggaa agana qabsaa keessatti waggaa 48 har'a qabsaa keessatti waggaa 28 warra Tigraay kanaaf jecha haarsa guddaa kaffalee har'a ammoo waggaa 3 keessatti Oromootti waliin jiraachuu dadhabee kan masaraa armatti teessoo guddaa kennameef akkamitti diinatti deeme diinaa walii gala inni kun akkuma sirraajji ana sirraajji. Inni kun dhaabbii badii waan ta'eef karaa achi gola akkana keessatti jiraadhee maqaan nan bade jedhee murtoo kan erga'e. Akka qabsaa buleeyyii tokkotti gara biyyaatti dhufuun keessa waan tokko ta'e kana booda haala kamiin itti fufuudhaaf murteeffattanii jirtu? Tokko kiyaan murteeffadhu ani ni nama ani ni jaldeessa ta'ee leenca ta'ee waraabessa ta'ee bineensota bosona gargaraa ta'ee bosonaatti hin dhalanne ani nama akkuma namni kam nama irraa dhalate nama fira qabu nama biyya qabu nama hawaasa bal'aa akkuma namni kamuu qabu hawaasa kootti biyya kootti deebi'ee jireenya bifa kaleessanirraa faayidaan sin jiru nan beeka. Biyyi waliin ta'ee akka lammiin biyyi kana buluutti akka lammiin biyyi kana jiraatutti heera biyyi kanaatiin seera biyyi kanaatiin lammummaa waliin dhaladhee dhalootaan qabaa lammii Oromiyaa ta'uu inni sun dhaloota kana kan keessatti uummata kiyya waliin dhaabbachuu biyyi kiyya waliin dhaabbadhee waan danda'u waan an danda'u personally waan an danda'u faithfully biyyi kiyyaaf gumaachuu kana jechuudha. Hayyee
shira Abaaboo Shanee keessatti dalagamaa jiru kana uummata Oromoo hin hubanneef akkasumas humna hidhatee bosona keessatti hafeef akka isaan hubatan ergaa maalii dhaamtu? Tole, inni kun gaafii bareedaadha, gaafii ijoodha, gaafii yeroon gaafatu. Egaa ani akka Jaal Goollicha Dheengeetti waraana bilisummaa Oromoo kanneen har'a maqaa waraana bilisummaa Oromootiin daa'effatanii bosona jiran, especially keessattuu warri gara kibbaa jirtan, warri Gujii jirtan, warri gara Liiban Gujii ba'aa jirtan, warri Baalee keessa jirtan, kabaja uummata keessaniitiin, kabaja biyya keessaniitiif jecha yeroo keessatti hin taphatinaa. Oromoon mammaakee waan jedhu waan lafa fuune irratti wanti hukaa buutee jedha. Waan lafa fuudhuun waan hin qabne tokko gadi jettee lafa fudhachuudha. Isisan barbaadda irratti inni kalaatiin kiishi keetii qabdu buu jedha. Walam waliin fedhuun walachuu waliin dhabuudha. Nagaa fedhuu fi waraan fedhuun wal birdeemuu hin danda'u. Dogoggora, jal'inna, mata hidhiinsaa fi sammuu hidhiinsaa. Warroonni isanii rabshaaloo ta'an sammuu isanii dhani. Isanis dhala namaatii dhala bineensaatii miti. Nama maatii qabu, nama haadha qabu, nama abbaa qabu, nama biyya qabu. Nama waan namni qabe cufaa biyya Oromiyaa jedhan kan keessatti qabdan haala kan irratti hundaa'uudhaan yeroo kun yeroo belbeltuudha. Waamichi isanii godha jiru waamichi belbelaadha. Isa Oromummaa fi lammummaa gaafatu. Lammi keessan adaraa waraanuu dhiiftanii dhaabbii qajeelloo aniin hubadha kan jiran ilmaan kana. Isin ilma nama malee seexanaa miti. Seexan irraan dhalanne. Haadhuma Oromoo dhalteetti san dhale, abbuma Oromoo dhaleetti san dhale, biyyi keessan kanuma ofiin uf gubu, uf shidu, uf ajjeesu, uf dhabamsiisu, waaqaaf lafisirralleetti abaarstaati, cubbutaati, nagadaa fi daldala siyaasaa namoota fedha adda qabanii keessatti kuftanii yeroo isan cabbiif hongee keessatti dhabamtan murni akkan isan tolchu kun ammoo iddoo adda addaa gamoo gubbaa taa'ee iddoo aanjaa ilmaan isaaniitti barsiifataniir ta'anii kaan maastireetti barbaadataa, kaan PhD barbaadataa, kaan graduation adda addaatti barbaadataa, kaan diplooma adda addaa godhataa misyuuzi isan tolchanii akka hin taanetti isantti fayyadamanii uf qaabadha bayyanatoo ta'a. Rabbiin isana bayyanachiisu, ayyaanni abbaa keessanii isana bayyanachiisu, biyyi keessanii isana bayyanachiiftu, adara haadha keessanii, adara abbaa keessanii, adara biyya keessanii yeroon itti wal ajjeefnu nu gaheera. Sababiin qabu waraani deemaa jirkana namni firii isaa soorachuuf ta'a hin jiru. Firii malee wal cabsa jirra, firii malee wal ijjeessa jirra. Rabbiin sammuu seexanummaa isan keessa haa baasu. Mastermindaas namoota takkee akka rochoo gaalaa, korma gaalaa habooqoo kaan isanii yaani ilmaan biyya. Rabbii keessaniif jedha. Yaamichi kiyya kana Jaal Goollicha Dheengee Bonayyaati. Ajaja zoonii kibba Oromiyaa kan ture yeroo ammaa magaalaa Finfinneetti miidiyaa waliin interview godha jira. Isin jaaladhaa ture. Rabbiif jedha garbii keessaniitti karaa nagaa dachaa sammuu waraanaa dhiisaa yoo baasisillee agartanii yoo baasifnellee agartanii ammoo waan ajaa'ibaa ani kanan isan bira deemu dafee murteesseef yeroo juuntaa waliin hojjanna marroon faan jette gammachuu abbooyyee faan jedhan istaafonni sun jedhan kunin dhaabbii badiiti. Oromoon harka ofiitiin of hin shidu. Oromoon harka ofiitiin of hin dhabamsiisu.
dhaabbi bada seenaan nama gaafatu wayyaane waggaa 28 lolle 27 lolle inni kun isiniif seenaa haaraa namoota gariitiif yoo ta'u malee namoonni danuun hedduun beektu har'a juntaa waliin biyya keenya dhabamsiifna diigni jechuun fuul waaqa dura dhabamuutti nam geessa dhugaa kana laalaa yeroo keessanii gudinaa wal gurmeessaa waliin mammariyataa harka laf jala deemaa gar nagaa biyyaatti deebi'aa guddinaaf misooma biyya kanaatiif akka gumaachitanii isaniin jedha galatooma. Ajajaa waraanaa Abaawoo Shanee zoonii Kibbaa Jaal Goollicha Dheengee asitti argamtanii dhimma Abaawoo Shanee wajjin wal qabatanii fi muuxannoo keessanii wajjin jiru nuu ga'uu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddisnee isin galateeffanna. Anis maqaa miidiyaa OBN-tiin fayyataa galatooma isaniin jedha. Ulfaadhaa. Kabajamtoota hordoftoota keenya haala waqtawaa biyyaa irratti ajajaa waraanaa Abaawoo Shanee zoonii Kibbaa Jaal Goollicha Dheengee waliin taasisnee kan nagaa ammatti hordofaa turtan fakkaata waan faana taataniif galanni keenya guddaadha qophiilee keenya kanneen itti fufan waliin turtii gaarii isinii.